Maaluma odoo ariitu akkanatti daftee nu dhiitu. Hin jarjarrin atuu suuta deemaa dhihii. Hin jarjarin atuu suuta deemaa dhihii. Barii godhu baatus. Maaluma odoo ariitu. Awoo meedhiis haa rabbi jee. Meedhiis waan inni itti jiru silaa agarte. Xiyyoo bareedduu takkaan asirratti arkee bar. Haya boo. Gattaa isa irraa Maal bahe. agarte? Mee firoonti itti nu kaase. Ni agarti boo sirri qabi. Akkana godhi laa. Wanta na bilbileetti hin dhagaye. Irraa wayyaa jedhan. Haaya. Udaan irra taa'ee wallisaa. Haaya mee haasoy. Ani sifuu jaalalaan na qabe. Awoo taa'i. Maalirraa as qabde mee haasoy. Mijuu ollaa teessanii tanarraa na qabde. Taam. Tanuma gaa ta ollaa teessanii tana diimtuu. Waliin hedduu waliin beektan isa isin. Waliin beeknu boo amma naawii gahin gadi baa. Si Ni tanaan agartu jaaladha. bakka har'a fe'uun kaane amma. Si tanaan jaaladhe egaa akkam jetta? Haaya duuboo. Amma si tanaan jaaladhe egaa. Ulaa isaanii dura deddeebi'uun deddeebi'u gaa hanga. Akkamitti jaalatte garuu? Hangaan isii harkadhu. Akkamitti jaalatte garuu? Kanuma laaleetiin. Bareeddi beekta. Haaya boo. Kanuma laaleetiin jaaladhe yaa. Yaa boo baasume. Jaalalti kasi qabduuf qoyate bakka deemtu hundatti diifa faseete. Lakki. Tiriqa. Awwa baasuma qabda akkamati. Hinjama goota akkam. Maaliin hinjama? Fayyaan qabdaati. Nama hin beekne irraa jaalalaan na qabe. Nama hin beekne jaalalti xiqqoo ijaa gurra qabdi. Awwa kayituman dura asii deema asii waan itti jiruu na dhoorkite. Ati ka feesbuukaa laaqa je'ee. Ambar wayii jaalalti irraa na qabde warra asirraa jiruuf. Giseedhaan itti dabarsu jiraar. Silaa ati na bira jiraatte hin laaqu. Silaa irraa sin qabin. Akkamiin laayi taphaas. Dhiisa haa Bilbiluma kanarraa si qabate kun kana bilbila jetteeti. Kana darbi kana darbi gaafa naaf bita. Awoo dhiisi boo hin ta'u hayi. Eessatti hin darba kana. Kun bar laaptooppi caalaa bar boo. Laaptooppi moo laaptooppi jaansa. Ati asuma taa'e moobaayila Ni laaqa. Michuu bareedduu ollaa keetti san. Sin jaalatu irraa dhiisi boo. Bareeda ollaa jaan hogguma heerumte beekanii jaan beekta. Haaya. Hoggaa isis jala heerumte qofa isheen heenati. Ati fuudha wallee. Oon jettu kaa. Aa nama kofalchiista akka. Amma deemeetiin gaa ganda isaanii san dura tattaa'ati. Haaya. Shamii huccuu tanaaf firaa hin jijjiira. Akkasitti bakka achi duraan taati. Awoo dhagu dhagumaan sin gombisin osoo achi dura teessuu namni. Sansiin naa jiraa ollaa keeti. An sirraa hin dhorka jettee. Awoo deemee bakka. Awoo gaasi yaa taatu. Aya nageetti. Ayyee ayyee. Waanuma akkanaa tanarra oolan namni guyyaanii dalagee firraa fixa. Namni tigaa gaafa keenya qoraan dhayin'ee mooyyee tumnee ifana rabbii nama irraa jijjiire irraa jijjiire. Mustariya! Mustariya! Oo! Soo giddeen waa bitu kootu Mustariya. Dhufe! Intal! Gabba himee. Maal jette? Soo giddeen nuti ta'u callaa sittiin kana. Haya callaan harkaa hin qabu. Maaluma odoo ariitu akkanatti daftee Hai. Akkam nagayaa? Fayyaa? Maali warra kophaa kee? Maal asii goota? Asii moo? Namaan eegu jira. Akkasii? Yes, yes, yes. Na jaalatte, na jaalatte. Ammaan imaaf deeme. Yaa aduu barii bariitu. Maaluma odoo ariitu. Ahlan ahlan saayiba yeroo raas. Baga gammadde baga gammadde saayiba kiyya. Maal harkatte fuulli si ife. Aboo michoon si himu san kaa. Taa'attis itti nu goggorsite. Aboo meedhii. Na jaalatteen siin jaalladha. Aboo taa'e fuulli hundi si ife mi'oo. Ife na ife na. Sirri si ilaalte wallee. Mee maal siin jettee na jaalatti jette? Usmaan akkana kanarra taa'u jiru. Na ilaalteetuma. Na agarraan michoon garaan bucbuc jeensa. Maal siin jette siin jaaladha siin jette saayiba kiyya. Kana na ilaalteetuma. Rarraas naan jette. Garaan kiyya duraanutti maanti mini beektaa mee. Yaa salaam mee dhiisi haa. Sanboota gaa. Oo hin jeen haa. Sanboota. Haaya mee woo. Mala sii gootaa naan jette. Odeessi. Akkasittiin na babbareeddeetiin as taa'u jiraan jeeni. Duuba hoo. Akkasi bakka na jaalatte qaba. Akkamiin beekta garuu si jaaladhee jira siin jette. Lakki naan hin jenne. Maal fa siin jette mee? Haala isiirraa naa gale qaba. Akkamitti? Akka ati bakka haala isii haalli isii tokko alla dubartiin takka osoo sin jaalatin maaltu isii galchee sii kararra feetu kararra teessa feetu samiirra teessa maaltu isii galchee. Wayi saahiba kiyya dogongortee kasaaraa nutti seeneen maal siin jette garuu naan hime. Akkanuma bakka maal asii goota naan jette. Haaya. Asittiin bakka. Haa dhugaa si hima. Maal asii goota naan jennaan namaa eegu jira. Wayi nama kofalchiiste haa. Akkamitti? Alla namnummaan si dhagahin. Waan itti kofalti dhabde? Namnummaan si dhagahin. Haa maal naan dhadhe waan biraa. Namnummaan si dhagahin akkana hin jeeni hommee wayin si hima. Maal naan? Wayi akkasii. Siin gorsaa na dhagahi. Dhalaan takka amma yoo dhugaadhaan si jaalatte jechuun dhugaa saniin si jaalatte jechuun bakka fakkeenya waan si agarsiistu jira. Ammaan tana waan sanii siime. Gizeen san siime. Uffay yaada maleedha biruma dheeyteetuma akkanuma ilaaltala. Kadduna jettee gizee san sirrumatti si jaalachuu si beektaa. Gizee tana afaan Amaaraatiin. Lakki. Yeroodha yeroo. Yeroodha. Yeroo jee. Haya. Yeroo jee gorsa kee keessatti afaan sirreeffachaa hayyee. Laal. Dhalaan takka yoo dhugaadhaan si jaalatte qabxii hedduu si agarsiisti saayiba kiyya. Akkana jettee osoo ifirraa ilaalin itti seentee bicha kasaaraa nu naqin. Amboota see jira akkachuu hin danda'u. Dhalaan takka yoo si jaalatte ilaal na dhagaye. Mallattoo qabdi. Mallattoo adda addaa si agarsiisti. Fakkeenyaaf ammaan tana qunnamtii ijaa. Qunnamtii ijaa giseen siin jedhu. Ijaan hoggaa akkatti ilaalte. Akkana gisee si ilaalte. Ija jaalalaatti si ilaalti si jeeqa. Iji jaalalaatti takkanaa ta'u nuun. Lakki takkanaati. Takkana. Ija jajalloo haa takkana akkana deddeebi. Akkana. Akkana. Ammaan tan gisee ijaan si ilaaltee si ilaalte nama biraa firraa ilaalteeti akka namni biraa irratti hin beekne jechuudha. Siis firraa ilaaltee si ilaalti. Akkana sirra dhaate isaan lasii baate akka akka laala rifatteetuma garaan dhaate bucucuk yoo sitti dhalaa biraatti wajjin si agarte jechuudha sitti hinaafti gisee bakka ati akkanatti nama biraatti wajjin deemu jedhu si laaltee si laalteeti garaan kun bakka ni aarti garaan dhaadhaa jaa bakka sumaafuu dhabuu waan hin dandeenyeef jecha gisee hunda nama ati wajjin jiraattu san dhalaa san wajjin wal loluu jaalatti boo gisee ati wajjin wal isii wajjin wal loltimi yeroo kana isaan lameen hedduu yaada biraatu uumama jechuudha. Lola addaa qaban jechuudha. Ati suma argachuudhaaf jecha waan akkanaa kanaa jira yaaboo. Eeboo ajaa'iba akkam. Takkaan si fidaana dhagaye haa. Tadhuma. Tadhuma. Tana faagaa si agarsiisnaan bakka dhiisi gaa irraa fixattee ammaan tana fakkeenyaaf si kanatti laalu jiru. Si laalaatuma. Jecha hidhii sii tana gisee ifin nyaatin akkana si laalti. Akkana akkana jechaati hidhii isii tana gisee akkati hidhiin isaanii haata seetifu buskuta fakkaatti mi hidhii akkasiisan allamee dhiisan xiyyaafuu nagarreessii garuu akkana jettee gisee ciciniinte na dhungadhu jechuu isiitii hoggaasan itti ilaalini irraa buqqaasi wallaahi naas siin jee haayya ni beektaa tana dura qaraatee jirta wallee ati har'a sirraa kaase moo Gaisiin jette dhungachuu feeti. Gizee san yoo itti ilaalte kasaarte bakka irraa buqqaasu qabde sirriitti. Galatoon egaa barumsa irraa dhumanaa kana. Tanaa jaabe irraa buqqaas talaa itti eeyitee garuu ilmoo namaan gaddeen kanaa waliin nafneen siin jee. Akkanaan siin jaati. Irraa buqqaas hin yaadinii tana. Anaas sirraa fixa. Ammaan tana anis bargatiin ba'uuf ka'e riskee barbaaddan namoonni yaana. Tatteenyu boo waa xiqqoo. Xiqqoo teenyu? Ee boo mee koo waa xiqqoo teenyeeti haa. Awoo laa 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 obboleessiidha. Awoo nasiibaan qaba. Hai. Abro abro. Soddaan kee. Awoo. Maal weeyyaam? Obboleettee hoo? Obboleettii xiyyaara maal feetan? Awoo obboleettee jaalanna gaa. Obboleettiin xiyya yaala akka keessanii kanaaf hin uumamne. Oo mucaan hamaadha akkam. Awoo ajaa'iba. Obboleettiin xiyya yaala akka keessanii kanaaf hin uumamne. Awoo yaala. Isin lamaanuu walumaanuu iyyaala. Awoo mucaan hamaadha. Mucaan ka ajaa'ibaati walumaanuu isin hundi iyyaalaa jaa'a. Dubroo babbareedaa isin qaqqabaan balleessitan obboleettii xiyya qaqqabaan balleessituu feessanii wasilaataa deemaa barbaadadhaa yaala akka keessanii. Awoo gurbaa soddaati duba kam goona. Awoo maaluma. Waa hundaafuu rabbi isin haa qalqeettu. Waa hundaafuu rabbi isin haa qajeelchu jaal. Nu haa qajeelchu walumaanuu. Walumaanuu nu haa qajeelchu adeem. Namaatu wal geesse. Nu haa Akkas qajeelchu. hin dhoyne soddaadha. An garuu rooraasumaaf ijeet malee siirrarraas waan akka duutu. Isin haa qajeelchu nuun jaasa. Anfaan mee isaaniin jallaadha mee laalala. Anaa jallaa. Awoo nu kaasi boo amma ni aana. Yaanu. Ni aana boo. Mee waan inni si erge naaf iddee. Haa shaayii qaxalee naaf isin jee soogiddaa naaf isin jee intala waan madamaa iyyuudhaaf. Intala isaan gammaa akkana turte. Hee dubbadhu haa. Eessa turte hangamma? Allah tunuma fajaajaadhaa fidi mee. Fidi fidi mee shaayii waa isin ergenne. Kan mee numa taati. Meen akkanni shaayii qaxalee waa isin ergenne akka feete numa taati. Hoggaa reefus erge soogiddaan si ergenne shaayii qaxalee isin ergenne. Eessa kana turtee dhufte immoo maati? Allah tunuma dhagalooyte fajaajooyte. Oo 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 waan hin danda'amu. Soogiddaan si ergenne malee shaayii qaxalee si ergenne. Hai mucayyoon tun maaluma yaaddisa? Ni dhageessa. Amma shaaqxalii soogiddanaa miti jettee erga akkami shaaqxalii fiddi isin? Nama guddaa kana qalbiin qabdu isin. Ati bittu oguu ati oguu isin erga deemtee bittu fidee. Mucaan tun gisee mana keessa gisee ati distee eeggatte qalaasa bitti. Gisee mana kaa eeggatte cuqqaallaa si bitti. Kanaafuu amma booda na erga. Isin jaalalaa qabeessa. Us ware kurkummeen sin dhayin. Deemtee haa bittu mucayyoon tun ammallee fidi ittiin qabna. Hoo deemii biti ammallee. Amma dafii koo soogidda bittu waa dhuna garta amma. Waan wasi ergan biti. Deem soogidda gandee irraa oli qeeffadhe. Deem tana deebise nurra. Fagoon itti dhaqane. Yeroo yeroo laaqanaati deem firraa soogidda fagootti darbanne shaayii nurraa deebisi. Anas raabita maatii deemtee bitti. Isummaa naa bittu ati hin dhaqin. Maaltu sirra kaaye? Hin dhaqin ishee naa bittu. Yaa aduu barii bariitu maaluma odoo ariitu. Alla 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 ni bareedu. Egaa tanaa miti hollaa keessan kana fidee dhagaa kanarra na galchee. Way tanaan jaamii dhugumaatti jaalachuu hin dhabdu. Hin lallabin. Haa. Lallabin. Wayi. Isiinuu suma eegu jiraachuu hin dhabdu. Hidhiif cicciniinu jirti. Hidhiif nyaachuu jirti. Si jaalatte. Akka ati reefu naa himte san. Akkana ka. Si jaalachuu hin dhabduu si jee. Hin dhungadhu. Irraa harkisi maaliin siin jee sa yaadadhu kaa. Harkisi irraa dhungadhu. Allah way maanirreessa. Jaalaltee dhaan kabala qabdi. Maaluma odoo ariitu akkanatti daftee nu dhiitu. Allah tunuma dhagalooyte fajaajooyte. Oo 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 waan hin danda'amu. Abbaa gabbayi. Gammaa kunoo. Ati bittu oguu ati oguu isin erga deemtee bittu fidee. Mucaan tun gisee gisee distee eeggatte qalaasa bitti. Mana keessaa oguu distee erga isin qalaasa fiddi. Wallahi namni akkana waan dalagee jiru gaafas wallahi waanuma ammaa kana irra deebita. Obboleettiin tiyya yaala akka isaanii kanaaf hin uumamne. Maal irraa feetan? Maal irraa feetan? Siitu kana na Allah way way. Awai baay'ata. Ay.